Guyyaan keeysa jirru kun afdalu ayyaami duniyaa, irra caalaa guyyaa duniyaa keeysa jirra. Ergamaan keenya salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi maal ja'a? Maa min ayyaamin al-amalu saalihu fiihinna ahabbu ila Allah ja'a. Guyyuma fedherraahuu ja'a, guyyaa duniyaa kanarraa ka dalagaan gaariin Rabbii keenya biratti akkaan jaalatamtu guyyaa kurnan kanarra hin jiru ja'a. Oggaaniifi gartee gabrichi Rabbii isaa biratti dalagaa takka dalagate Rabbi biratti akkaan caalmee qabdi guyyaa kurnan kana keessa ja'a. Oggaa kana sahaabonni ja'aniin, walal jihaadu fii sabiilillaah yaa Rasuulallah ja'aniin, karaa Rabbii keessattillee duuluun moo ja'aniin, li'anna sahaabonni wanni beekan jihaada karaa Rabbii keessatti godhuun dalagaa guddoodha. Rasuulli ee jihaadnilleen jee, namni jihaadaa behelleen jee, illaa jee gurbaa tokko keessaa baase, rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi fi sabiilillaah falam yarji' min dhaalika bishay'in jee, gurbaa tokko ka horii isaatii fi lubbuu isaatiin ka'ee karaa Rabbii keessa bahee ka waan takkaan osoo irraa hin deebi'in shahiidee ta'ee achiin hafe malee yoo tahe malee je'an. Ulamaa'iin teenya maal ja'an? Guyyaan kun caalmaya qabaachurraa baatiin Ramadaanaatilleen gartee kheyriin isa keessa dalagan ta guyyaa kurnan kana keessa dalaganiitu caalmaya irra qaba ja'an. Guyyaa kurnan boodaa ka Ramadaanaatillee moo jannaan, ee kurnan boodaatillee guyyaadhaan kurnan kanaatu caala, ammoo halkaniin kurnan boodaa Ramadaana keessa Leylatul Qadrii jira, halkaniin saniitu caala, guyyaadhaan ammoo kanaatu caalmaya qaba ja'an. Hoggaaniifi sahaboota gaafatan maal keessatti daleyna jannaan, fahalliluu fiihi wakabbiruu wahmaduu je, Rabbi keessatti gartee alhamdulillah heddummeeysaa, laa ilaaha illallah keessatti heddummeeysaa, Allahu akbarii keessatti heddummeeysaa, li'anna dhikriin Rabbii faarsuun Rabbi biratti akkaan caalmee qaba waan taheef jecha. Dalagaaleen keessatti daleeynee Rabbii keenya biratti dhihaannu tanfaadha? Karoora keenya keessatti haa taatu. Ka duraadhaa attawbatu wal istighfaaru wad-du'aa, tawbaa gama Rabbii. Yaa Rabbi naa araarami jannee gama Rabbiichi deebi'u ammaa ammatti gartee, li'anna tawbaan diliin ati daleyde akka kheyrii hedduu hin dalaganne si godhu malti. Istighfaara adda addaa godhuudha, du'aa'ii Rabbii kee kadhachuudha. Osoo itti hin seenneen itti seennee jirra. Yaa Rabbi, kurnan kana namarraa fayyadamee dalagaa ati jaalattu keeysatti dalagatu na godhi jettee Rabbii kee kadhachuudha. Akkasuma ammaas dalagaan lammaffaadhaa as-salawaat, salaata salaatuudha yeroo isii irratti. Keeysattuu dhiiraaf jamaa'an salaatuun, yeroo dura imaamni Allaahu Akbar je'e atiis isa booda Allaahu Akbar jechuun, akkasuma salaata yeroo irratti tiiyfachuun dalagaan akkaan caalmee qabdu gaa Rabbi biratti akka salaataa numaahuu hin jirtu. Akkasuma sunnaa rawaatibaa dalagaan sadaffaadhaa sunnaa rawaatibaa salaatuudha. Sunnaan rawaatibaa 12, subiidhaan duratti raka'aa 2, taniifi gartee duniyaa fi waan isii keeysa jirtullee caaltu san, zuhriin duratti raka'aa 4 lama lamaan salaattee, Akkasuma ammaas zuhriin boodattiis raka'aa 2, 8 taha, maghriibaan boodatti 2, 10, ishaa'iin boodatti 2, 12, namni 12n kana salaate ja'a Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam, Rabbiin jannata keeysatti qasrii isaa qopheeysa ja'a. Akkasuma dalagaan afraffaadhaa ta daleeynee Rabbii keenya biratti hin dhihaannu adkaaru sabaahi wal masaa, zikrii ganamaatii fi galgalaati. Meeqa gartee zikrii ganamaatii fi galgalaa tanarratti tiiyfachuun hamtuu adda addaa ta jireenya keetis si mudattu, qadara hamaa meeqa ta sirraa deebiftu. Ganama kee dura wanni ati eegaltuun adkaara ganamaatii fi galgalaa haa ta'u, jireenya kee guutullee qabadhu. Akkasuma dalagaan shanaffaadhaa yeroonii fi ati gartee ganama ol kaate salaata duhaa salaatuudha. Salaatul awwaabiin, salaata warra gama Rabbii deebi'uu, ka waan gartee ati kannattu hundarra guyyaa keessa caalmee sii qabu, eega takka aduun baaterraa Zuhriin seenuun duratti daqiiqaa 10 yookaa daqiiqaa 5, yeroo dheertuu tana keessa raka'aa 2 yookaa 4 salaati, Rabbi biratti caalmee guddaa akkaan qaba. Akkasuma ammaas dalagaan biraadhaa ta jahaffaadhaa ta nuti goonee Rabbii keenyatti hin dhihaannu soomana. Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam hadiisa tokko keessatti bar maal ja'a? Man saama yawman fii sabiilillaah ja'a. Namni guyyuma tokko karaa Rabbii keessatti soomane ja'a, ba'ada Allaahu wajhahu anin naari sab'iina khariifaa ja'a. Rabbiin ibiddarraa amat 70 fuula isaa fageessa ja'a. Haya, guyyaa biraa soomanuunuu akkasi. Guyyaa kurnan kana keessattoo, keessattuu yoos kanallee dadhabde, karraa boodaa ka saglaffaadhaa ka guyyaa gartee namni Arafa dhaabbatu san soomanuu qabna. Warra gartee hajjii jiru irratti soomanuun isaaniif hin tahu, li'anna gartee isaan keessa jajjabaachuu qaban. Namni immoo hajjii hin jirre soomanuu qabna. Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam siyaamu yawmi Arafa ja'a, soomana guyyaa Arafaa, ahtasibu alallaahi, Rabbi irrattiin lakkaawadha, dilii amat dabarteetii fi taga dhuftullee gartee. Naaf araarama jechuudhaan Rabbi irratti lakkaawadha ja'a. Dalagaan torbaffaadhaa ta Rabbii keenyan biratti ittiin dhihaannu as-sadaqa, sadaqaa kannachuudha. Sadaqaan tuxfi'u ghadaba Rabb, dallansuu Rabbiitis irraa dhaamsiti. Akkuma Ibnul Qayyim ja'u, waan silaa gartee musiibaa adda addaa ja'an, cinqii adda addaa, rakkoo adda addaa ta jireenya keessa mudattu sadaqaan meeqa sirraa deebifti. Dalagaan saddeettaffaadhaa ta Rabbii keenya biratti ittiin itti dhihaannu ammaas kathratu zikrillaah, Rabbi yaadachuu heddummeessuudha. Ganna gartee zikrii Rabbii heddummeessuu, wala zikrullaahi akbar ja'a Rabbiin. Rabbi keessatti zakkaruun, guyyaa kana salawaata Rasuula irratti alayhi salaatu wassalaam buusuun caalmaya guddaa qabdi. Yeroo tee keessatti gartee subhaanallahi wa bihamdihii jetta, nama gartee akka hoomacha bahrillee dilii yoo qabaatte sirraa haqamti. Ammaas subhaanallahi wa bihamdihii takka jetta, timira keessatti gartee jannata keessatti timiraatu siif ol ba'a. Subhaanallahi wa bihamdihii jetta, Rabbiin gartee qasrii jannata keessatti si qopheessa. Namni subhaanallahi wa bihamdihii fi subhaanallahi al-aziim, waan Rabbi biratti akkaan jecha Rabbiin keenya jaalatu dhikrii heddummeessu. Eega salawaata fixatte, salaata fardii boodaan subhaanallahi fi alhamdulillah tan oggu 33 33 san jetta. Oggaa raftuus gartee 33 jetta, Rabbi biratti caalmee guddaa akkaan sii qabdi. Dalagaan biraa ta Rabbii keenya biratti caalmee akkaan qabdu, Rabbiin keenya gartee guyyaa kurnan kana keessatti dalaynee Rabbi biratti ittiin achi dhihaannu, salawaata heddummeessinee, yani ergamaa keenya irratti alayhi salaatu wassalaam. Dalagaa guutuu gartee namni salawaata heddummeesse waa kheyriin isaa wahii lakkaawamtee dhumtiire. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sadarkaa isaa ol fuudha. Qiyaamul leyl, halkan dhaabbachuudha. Ammaas halkan dhaabbachuun sunnaarraa waan jirurraa wanni Rabbi biratti akkaan caalmee qaba halkan dhaabbachuu. Keessattuu ammaas qabrii tee wanni akkaan sii ibsaa halkan dhaabbachuu. Raka'uma lamallee maan taane, subiin gahuun duratti ol ka'i. Rabbii keetiif salaati, akkasuma xiqqoo istighfaara godhi, Rabbii kee kadhadhu. Wa bil ashaari hum yastaghfiruun ja'a Rabbiin. Warra mu'minaati jechuun warra yeroo hiraabaa san gartee Rabbii isaatti waywaatu ja'a. Rabbiin kurnan kana akkanii fi gartee inni jaalatutti keessatti dalagee warra waffaqamurraa Rabbi nu haa godhu. Yoo keessattillee dalaguu dadhabde, dilii keessatti hin dalagin. Akkuma kheyriin dachaa taatutti dililleen dachaa namarratti taati.